gufuu waraan kana wanni hedduun dhufuu dandeetti. Mootummaan Ameerikaa Antony Blinken ammoo akka inni jedhetti warri Tigraay fedhii qabaachuun waan gaarii Ameerikaa inni deeggarte. Mootummaalleen kanaan dura bakka kamittuu yeroo kamittuu hin mari'adhaa jedhee jira. Waan sun akka inni hojiirra oolcha Ameerikaan jajjabeesti. Garuu warri nagaa booressu Eertiraa fi warri biraalleen harki keessanii walii qabadha waan jiru tokko harki keessan as keessa baafadha waan jiru tokko yookaan mootummaa Itoophiyaa baafachiisu waan fakkaatu tokko dubbatee jira. I think warri waraan barbaadu magaalota waraana warri dhawu warri dharraatota waraana warri jaalatu waraana Amaaraa warri humna Amaaraa waraanni akkam dhaabbataa jedhanii waraan dargaachoo tsiggee warri Izeemaa ageenyoota shaagarii kana mootummaan naannoo Amaaraa aktivistoonni warra lallabaa jiran. Kanaaf mootummaan warri kana dhiibbaa isaanii jecha waraan jalqaballee warri itti mootummaa kan itti oofan jechuun mootummaan haga ta'etti warra kanatti gifa baloo kanatti waraan geesse sagalee gifa baloo kan irra gurra cufate mootummaa Eertiraallee akka inni naannoo Tigraay qabatsan keessa bahee waan Itoophiyaa keessa harki baafatu godhuun barbaachisa jedhee yaada. Garuu wanni guddaan tokkini ajjeecha Tigraayti ajjeecha Oromiyaa keessatti akka uummata nagayaatiin alattu wanni tokkin kaansi gaafachuu barbaadu akkaasuuf nu barbaadu waraanii kunin Tigreen haal duree tokko malee mari'annaa jettee jirti amma. Araara gamtaa Afrikaa ni fudhannaa dhukaasallee ni dhaabnaa waraanii badii malee faayidaa hin qabu jedhanii jiran. Garuu warri Tigraay kunin Oromoo wajjin gamtaa qabu waraan bilisummaa Oromoo wajjin gamtaa qaba ufa qajeelchute. Waraanii bilisummaa Oromoo irratti mootummaa waraana banee jira. Waraan geggeessaa jira. Warri Tigraay yeroo adda addattu wantoota wal dhayaan godhaa jiraatillee waan kana keettee jirta. Faannoo wajjin diina miti faannoo yoo boojinee gadhiisnaa yookaan in lolluun isaa wajjin Liyyuu Haayilii Amaaraallee wajjin waliin dhabnu waan jedhu Jeneraal Taaddasee Warradeen Geetaachoo Raddaa fa'aatii isaanii dubbatanii isaanii faannoo firoonfachuu fi carraa kan argaa jirra. Faannoon ammoo ummata Oromoo ka waraanii bilisummaa Oromoo bilisoomsuuf jedhu gamtaa waliin qaban jechuun Wallagga Bahaatii fi Wallagga Horroo Guduruu keessatti fixaa jira. Kun waldha. Amma yoo isaan araara kana buusan kataate. Araara kana yoo isaan ka mootummaa waliin buusan taate gamtaan warri waliin qabaachuu dandaya. Maal ta'uu danda'e karaa waraana bilisummaa Oromootiin mariin ati sila waraana bilisummaa Oromoo dabalatu jedhanii gaafatan taate waan takka odoo waraana bilisummaa Oromoo mariin dabalatu jedhan waan kanallee haal dureellee hin goone anamoonni natti fakkaata gamtaan kun maal ta'uu deema takka warri humnoota Oromoo keessa jiranii ka warri Tigraay akka lola Oromoo fi lolaa jiruu fakkeessanii dhiyeessaa turan tokkam yoo warri Tigraay humna Oromoo kan dagate araara ka warra Abiy Ahmed yookaan Amaaraa waliin buustan jannoo warra maal ta'uu deema yookaan maal ta'uu qaba. Yookaan waraanii bilisummaa Oromoo iyyuu yoo warri Tigraay mootummaa wajjin ka araara godhanii araarii warri hin dabalantan maal godhuu qabu waan jedhu. Oromoon waan ammaan akkasii kana yoo ammaan tana yaaduu qabaa waan jedhu ka'anii yaadaa jiru. Ka'anii jechuun ammaan tan mataa keessaa na deemaa jiru. Tigraay wajjin qofa araara buuse araarii bu'uu danda'a. Oromiyaan jechuun jiddu galeessa dinagdeetidha. Oromiyaan ummata bal'aa guddaa qabdi. Oromiyaan qubsuma jiddu galeessa biyya suniiti karaa kallattii hundaanuu Finfinnee marsitee jirti. Lafa Tigraay warri Tigraay qabatee caala woboon qabatee jira Oromiyaa keessatti. Yoo bulchuullee hin dandeenye jechuun haga lafa Tigraay mootummaan bulchuu hin dandeenye godhe caala woboon Oromiyaa keessatti lafa gas caala bal'oo to'atee bulchuu hoogganuu dadhabe mootummaan akka bulchuu hin dandeenye ungovernable godhee jira akka riphee lolaatti. Humni guddaan kunin rakkoon Oromiyaa keessa jirtu humni guddaa kana. Arbimaan keessatti danqaramee jiru kan Itoophiyaan arguu dadhabdee Abiyyi arguu dadhabee yoo warri Tigraay wajjin nagaa buusne wanni Oromiyaa keessa fixeessi ganamaati ofiin badaa jedhee tuffachuun rakkoo Benishaangulii irraa ija cufachuun ka Gaambeellaa irraa cufachuun falanii taati mee waan kanatti haasofnuuti. Ayyee qabxii gaarii fidde wanta kanarraa dubbatti deebi'ee sila yaadota kanaan dura deemaa ture wanna ta'aniif irraa dubbachuu akkan hin barbaanne leesii galee ture fakkaata. Jalqaba dubbii maal seeta kadiiroo? Wanta wanni itti nu deebisa kun tokko clarity of idea nu barbaachisa jedhee yaadaan. Maalirrattu? Clarity of idea tokkoffaa gaaffiin kanaan dura kaa'aa ture tokko ture. Innis maalin
Gaafiin jechuun gaafa lolli kun eegale jechuudha. Utuu lolli kun eegaleen waraanni bilisummaa Oromoof TPLF'n gamtaa ijaarrachuu isaanii hundi keenya quba qabna. Lolli marsaa kamiiti? Maayit? Lola ammaan tan jalqabna lolli jalqabaa? Lola jalqabaa san irratti jechuudha. Gamtaan hin ijaaramne. Gamtaan jidduu waraanaa keessatti warri Tigraahii gara Finfinnee duulu eegi jalqabe eegi humni isaanii meqalee qabate naannoo Amaaraa seenan dubattu gamtaa hundeessan malee jalqaba gamtaan yoo jiraatele dhokata malee ifattuu gad ba'e hin labsamne. Himata mootummaan himatu ergamtoota wayyaaneti warra kanaan jedhu malee warri Tigraahii gamtaa qabna jedhee gabbaa hin dubbanne waraanni bilisummaa Oromooleen gamtaa qabna jedhee gabbaa hin dubbanne haga sunitti hagam beekutti. Asirratti waan lama lafaa keenya tokkoffaa qaamni kun lamaanuu Oromoodhaaf fira jennee fudhachuu hin dandeenye. Garuu sadarkaa irra isaan keenyu qabna. Haala qabatamaa amma jiru wal qabatee TPLF wajjin hojjechuun jalqabuma irraa kaasee mooralii roongiidha jennee amana nuti. Mooralii sababiin isaa Oromoo ajjeesaniiru Oromoo waggaa ka jedhu sana. Haa ta'u iyyuu malee immoo Abiyyi wajjin kompeerde gaafa ta'an tokkoffaa ilaalcha siyaasaatiif maltiinaashinaal yoo xiqqaate jechuudha. Maltiinaashinaal federaalizimiitti amanuu isaanii. Maltiinaashinaal federaalizimiitti amanuu miti dubbichi. Dhumi dubbii kan isaan barbaadan Finfinneedha. Finfinneen handhuura Oromiyaatii jenna nuti. Intarastiin isaanii qabeenya keenya irratti lafa keenya irratti. Kana jala murree baruu danda'uu qabna tokkoffaa. Jalqaba jechuudha. Sanaan booda mitsi Abiyyi diina Oromooti moo fira Oromooti gaaffii jedhu namoonni kaasan immoo jiru. Kan asumatti ajjeesnee bira darbuu qabna. Abiyyi tasumaa fira Oromoo ta'uu hin danda'u. Badiinni uummata Oromoo irratti gaggeessaa jiru wal qabate garaagarummaan Abiyyi Ahmadiif yookaan immoo Biltsiginnaaf TPLF gidduu jiru TPLF uummata Oromoo waggaa 27 ajjeesuudhaan itti gaafatamu. PP'n waggaa 27 TPLF wajjin turan dabalee plus 4 years waggaa afran kana jechuudha. Itti gaafatamu. Achumatti cufnee biraa dabarru kana. Haa ta'u iyyuu malee immoo lamaan isaaniimtuu qabeenya Oromoof lafa Oromoo irratti lolli gaggeeffamaa jiru kun. Eega kana lafa kaa'anne bu'uura kana lafa kaa'anne booda waa'ee gamtaa waraana bilisummaa Oromootti haa deebinu. Waraanni bilisummaa Oromoo TPLF abdatee waraanatti hin galle. Inumaayyuu TPLF loluudhaaf carraaqqii waggaa 27 olii gochaa ture. Adeemsi siyaasaa Itoophiyaa keessa jiru carraa garaagaraa banuu isaarraa kan ka'e gamtaa ijaarratan. Diina tokko diina waloo argachuu irra darbee lamaan isaanii at least waraanni bilisummaa Oromoo mirga hiree ofiin ofii murteeffachuu uummata Oromoodhaaf kabachiisuuf adeemu iyyuu malee maltiinaashinaal federalizimiitti namoota amanii wajjin qaamota amananii wajjin hojjechuudhaaf rakkoo irraa hin qabu. Maaliif murtiin kan uummataa waan ta'eef dhumarratti. So either way TPLF wajjin hojjechuun gama sanaani yoo kan ilaalamu ta'e Abiyyi wajjiniin hojjechuu irra TPLF wajjin hojjechuun uummata Oromoo hin baasaa ka jedhu. Yaadoti garaagaraa gaafa waraanni kun lammaffaa gaafa koo yaadonni garaagaraa deemaa turan maaliin? Tokko uummati Oromoo waraana kana akka kanaan duraa TPLF irra goree Abiyyi loluun qabu bakka irra dhaabbatee ilaaluu qabaa yaadonni jedhan kaa'aniiru. Completely wrong jedha yaadonni akkasii. Akkan ilaalutti jechuudha. Oromoo nuuf akka uummata Oromoodhaaf TPLF loluu moo Biltsiginnaa loluutu uummata Oromootti ulfaata. TPLF yoo mo'ee mallee dhufe uummata Oromoo malee maal gochuus immoo danda'a. Gaaffii jedhutu ni geesse jechuudha. Maaliif bitaanis haa ta'u mirgaanis haa ta'u hajannuuti TPLF akka jedhame warra dhufee yoo Finfinnee kan qabatu ta'e biyyattii sana keessa humna mootummaa giddu galaa ta'e humna kana walitti cimsee kan jiraachuu danda'u uummata Oromoo wajjin walii galee qaba. Oromoo wajjiniin TPLF Oromoo wajjin walalee jiraachuu yookaan immoo TDF Oromoo wajjin walalee jiraachuu akka hin dandeenye ifadha. Kana hundumaa assas gochuurraati TPLF fi waraanni bilisummaa Oromoo gamtaa ijaarrachuun isaanii waan gaariidha jennee akka uummataatti hayyoonni hedduun deeggaranii jiru jechuudha. Amma gamtaan isaanii kun hin diigamamoo hin ijaaramamoo gaafa preconditionii garaagaraa dhiyeessan keessattuu gaafa mariidhaaf preconditionii dhiyeessanii
waraanni bilisummaa Oromoo fi TDF waliin preconditionii dhiyeeffatu moo akkamii? Yoo immoo TPLF waraana bilisummaa Oromoo dhiisee mootummaa wajjin walii gale ka jedhu. Dursa dubbii waraanni bilisummaa Oromoo ofirratti hirkateetu lola. Gamtaan kan ijaarame yeroo garaagaraa waraana garaagaraa keessa gamtaan garaagaraa ni ijaarama humna jabeeffachuudha. Garuu immoo waggaa 3 kana waraanni bilisummaa Oromoo namni waraana bilisummaa Oromoo beeku hin jiru gaafan jedhu sadarkaa kanatti dhiibbaan gochaa ture hamma kanatti hin beekamu. Waggaa 3 kana keessatti exponential growth qaama agarsiisedha waraanni kun. Kumaatamaan leenjisee bobbaasaa jira. Godina Oromiyaa hunda keessa socho'aa jira. Kanaaf kadiina observe gochuu tarsiimoo garaagaraa lafa kaawwachaa of jabeessuu mana ofii jabeessuu waraana ofii jabeessuun dirqamadha. Dhumi dubbii yoo humna qabaatte atis qaama marii fi qaama walii galtee sanaa ta'uu dandeessa. Wanti jala buramee baruu qaba jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo TPLF jala dhokachuu hin barbaadu. Inumaayyuu TPLFtu waraana bilisummaa Oromoo jala dhokachuu barbaada. Akka nu badhutti. Namoonni tokko waraanni bilisummaa Oromoo akka TPLFin qabatee dhufee aangoo qabachuudhaaf yaalii gochaa jirutti namoonni haa ta'u barbaadan jiru keessattuu gama mootummaatiin. Kan handhuura Oromiyaa jala socho'aa jiru TPLFtu hin ta'e waraana bilisummaa Oromooti. Humna negotiate gochuus ka qabaachuu danda'u TPLF caalaa waraana bilisummaa Oromoo. Sababiin isaa akkuma atu jettu Kadiiro Oromiyaan handhuura dinagdee biyya sanaati. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo handhuura Oromiyaa keessa socho'aa jira. Kanaaf humna jabaa ka qabaachaa jiru an akkanatti mul'atutti of course international community exposure garaagaraatu jiru waan garaagaraatu jiru. Garuu immoo with all its difficulties waraanni bilisummaa Oromoo humna negotiate gochuu qaba ofirratti hirkatee loluu danda'a. Ka jedhu sanan qaba. Saniifi hagas mana na yaaddessu. Garuu immoo gamtaa kaa'ame kanarratti booriftaan yoo gara magaalaa Finfinneetti kan dhiyaachaa dhufan ta'e ammarraa jalqabame guutummaa guututti Oromiyaa keessatti aangoo kan qabaachuu qabu waraana bilisummaa Oromoo akka ta'e iddootti gamtaan barbaachisutti hojiilee opereeshinii garaagaraa fakkeenyaaf Walloo gaafatti kan waraana bilisummaa Oromoo jiloluu danda'u magaalaa Finfinnee gaafa galan waliin seenuu danda'u. So wantoota akkasii teeknikalii ta'an irratti haasa'uu irraan kan hafe Oromiyaadhaan wal qabatee abbaan stakeholderiin Oromiyaa irratti jiru waraana bilisummaa Oromoo akka ta'e ammumaa kaasee uummati keenyas hayyoonni keenyas booriftaan neereetivii TPLF fidee dhufuun goyyamuun akka nurra hin jedhe ammumaa kaasnee jala murree baruu qaba. Maaliif wanti kun qabeenya Oromoof lafa Oromoo irratti kan wanna deemudha wanna ta'eef jechuudha. Kanaaf akka sanatti yoo clear goonee deemne irra salphaa ta'an nuufis wal hubachuudhaaf gaarii ta'edha. Wanna kanarraa baay'eetti gadi fageenyaan bahee haasa'uu hin feenanii garuu immoo kastiin yoo keenya gaarii jechuudha. No, maal seeta kiyya. Waan haasa'amuu qaba, waan namni dhaga'uu qabu sodaachuun qaban haasa'uurra. Anaafis akka nam tokkottu yookaan akka miidiyaatti haasawaa jirra. Sila dhimmi kana warra paartii siyaasattuu gabbaa'ee haasa'uu qaba. Waan warri naasofnee fi waan naasamnee fi haasaan kun akka baratamuu fi anaaf siyaasofne. Waan wal falmisiisaa taate waan siyaasa waan nama haasawaa jiru waan siyaasa waliigala haasawaa jirra. Irra haasa'uu sodaachuu hin qabnu dubbachuu qabna. Yoo nuun dubbanne namni dubbate hin jiru yookaan dubbiin ofiin hin dubbattu. Namattu irra haasawa namattu irra mari'ata. Waan taateef. Waan ati jetti irratti illee yaada kiyya takka lama kennallee achiin dubattuu gara mata duree lamattuu dabarra. Ejjannoon kiyyi maal akka taate akka namni beekuu fi jechuudha waan ati jetti irratti. Waan gadi irratti walii galla waan gadi irratti walii hin gallu. Ka jalqabaa gamtaan waraana Tigraayitii fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti geggeeffame yoo gara Finfinneetti dhufan ka taate Oromoon sodaachuu hin qabu waan jedhu. Tokkoffaa ammaan booda gamtaan gara Finfinneetti dhufu waan jiru natti hin fakkaatu. Maal jennaa warri Tigraay araara filannaa dhukaasa dhaabanii mootummaa Abiy Ahmed wajjin rakkoo qabanii karaa nagayaatiin furannee yookaan furachuu deemnaa waan jedhaniif gara Finfinneetti malee isaan godhanii yookaan waraana bilisummaa Oromoo wajjin akka gamtaattu duulii isaan godhan waan jiru hin fakkaatu. Haalli ammaan tana yoo hin jijjiiramne. Kanaafuu Oromoon gamtaa jiraa waan jedhu kan irrattuu gamtaan kun yoo jiraate ammaan booda bifi gamtaa suni maal ta'uu qabaa waan jedhu.
Haalii gamtaan kun jalqaballee ittiin mallattaa'ee jedhamulleen iftoomina hin qabu ammaan duballee durattuu deemuu fi gamtaan kun asiin dubatti waraanni bilisummaa Oromoo Hiwaatirraa maal argata akkamittuu deemanii isaan ammoo maal Oromoo irraa argata akkamittuu waliin deeman waan jedhu kana irrattu ejjannoon qulqulluu waliin mari'atanii uummati Oromoollee beeksisuu qabanii waan jedhu yaadanin waa takka waan jedhu yaam. Kalammaffaa waan garii irratti yaadii jijjiiramee jira. Warri Tigraayii federeeshiniitu amana Abiyyi ammoo federeeshinii diigaa kanaafuu warri Tigraayiitu irra wayyaa qabaa yaada jedhu anillee nak tokkotti duri ni qaba ture. Amma yoo laalu haasan warri Tigraayii keessa namoonni garii haasawan muuxannoo waggaa 27 akka agarsiiftu federeeshinii maqaa jedhu sirna federeeshinii dhugaa fakkeessaa fi malee hojiirra oolchuuf isaanii barbaadan hin garre. Ammaan duballee haasaa fedhii hoggansi warra tokko tokko duul isaan nama Oromoo irrallee goggodhaa jiran warri siyaasaa keessa hin jirre. Haayilee Gabrasillaasee ka dugugga sanyii deeggaree fi atileet Daraartuu Tulluu atileetota Tigraayii biyya ala qabattee geessite akka tokkottu laallafa jedhe warra dubbatutu jira. An kanarraa kan ka'e warri kun federeeshinii ammallee deeggara ammaan duballee nagaa fedhan waan jedhullee hundayyuu akka deebi'ee gaafadhu waan hedduu duula isaan aktivistoota Oromootiif warra maqaa beekamoo qaqqaban irratti goggodhan cufaayyuu laalee ammallee dhugumaanuu humni kun humni federeeshinii kan nu gargaaru jedhee hin yaadu. Maqaa tokkoo fi federeeshinii, maqaa tokkoo fi sabaaf sablammii, maqaa tokkoo fi heera, maqaa tokkoo fi keeyya 39 jedhanii ni dhawaan. Kan siyaasaaf godhammoo dhuguma hojiirra oolchan. Boru uummata Oromoo amananii uummati Oromoo warra amananii aangoo gosa woboon yookaan Oromoon fedhii barbaadu sanni deebisanii kan dhulle shakkirraa qabaa jechuudha. Gaaffii tokko si qaban kan dhiirota duratti. Na gaafadha. Laal wanti jiru isaan barbaaduuf dhiisuu miti poointiin keenyas garaagarummaan keenyas biratti. TPLF yoo danda'e TDF or TPLF maqaa barbaadaniin wanni haa ta'u kan isaan barbaadanii federeeshinii sirrii barbaadanii godhuu miti kan ta'e jechaa jiran. Haala jirutti isaan dirqisiisaadha kan ta'e jechuu barbaada. Maaliif kanaan dura qaamota garaagaraa diviizhinii garaagaraa uumanii federeeshinii sobaa ijaaranii tarsee haala sana waggaa 27 bulchaniiru. Haala qabatamaa amma jiru dhufanii seentiraal paawarii magaalaa Finfinnee qabatanii Itoophiyaa Oromoo akka kanaan duraa dhiibanii Itoophiyaa bulchuu danda'uudhaati poointiin jettu. Moo Itoophiyaa keessa taa'uu hin barbaadanii federeeshiniitti namanii citaniitu biyya Tigraay ta'uu barbaadudha. Kana gaaffiin koo maaliif either way yoo dhufanii dirqama Oromoo wajjin walii galuu qabu. Kanaan jechuun lafa dhufanii qaban. Yoo deemanii gaariidha. Isaanitu hin deemin Somaaleetu deemaa inni kaan isa kaaniif karaa bana waan ta'eef jechuudha. Yaa gaaffiin asina gaafattu maal yaada kun? Yoo dhufani gaaffiin kiyya? Nagal. Tigraahii bilisoomte dhaabatammoo Itoophiyaa waliin jiraatanii waan jiru? Exactly. No, ani waa takka sittee muuti. Dargaggeessi Tigraay muuxannoo waraana kana miidhaa irratti dhaqqabee fedhii Tigraahii dhaabachuu Tigraahii bilisoomte hundeessuu halkanii guyyaa lallaban. Keeyyata isaan barreessanii heera isaan barreessan keeyyata 39 ka jiru hoggana Tigraahii guyyaa takka biyya of dandeetti dhaabanna ni bilisoomna ni fottoqna jedhan dhaga'een beeku. An dhaga'een beeku. Uummata Tigraayitti murteessadhanii akkuma taayitaay jedhan malee Itoophiyaatti deebi'an Itoophiyaa waliin jiraachuuf maaliif bakki Tigraahii jirtu mirga gubbaa gadiin diinan marfamtee humna Amaaraa wayyaanee Shaabiyaa daangaa cufame Suudaan irraa fudhatame karaa daangaa Suudaanitiin cufame addunyaa biraa wajjin walitti dhufeenyi waan takka hin qabne dinagdee xiqqaa qubsuma ammoo magaalaa Finfinnee irraa fagaatee dinagdee warraa burkutaa'ee Maqalee Bashaashattu deebisaa biyyi jedhu haala gos kana keessatti Tigraahii ni bilisoomtin fedhii warra ijoollee dargaggeessa waraanii kun jiilcha yookaan Itoophiyaa jibbee yookaan daayaaspooraan qabaachuun ni malaa malee warri Tigraay ka konfedereeshinii jedhuun an akka kiyyattu warra konfedereeshinii deeggaranii sabaa fi sablammii deeggarsa argachuu fi malee Tigraay ofillee of bulchuu Finfinnee keessatti ammoo dhiibbaa humna isaaniitii ol ta'e argachuu fedhan.
Angorra wal dhabaa jiran Abiy Ahmediitii waliin wanni isaan jalqaban wal dhaban. Koozii ni qaban, yes, koozii uummata Tigraahii kan isaan qaban natti mul'ata. An kanaaf Tigraay yoo dhuftee an akka durii yaadaa turetti waan durii yaadaa ture waggum tokko jechuun haalii ni dirqisiisaa ammaan booda akka duratti bulchuu hin dandeettu. Haalii ni dirqisiisaa ammaan booda uummata Oromooillee tolinni ooleef kanallee hin dagattu. Kanaaf Oromoo waliin nagaan bultii jedhee yaada. Amma garuu yoo waan shira siyaasallee daballee argaa jiru guddoo hin yaadu. Ani Itoophiyaa keessatti wanni an arge abbaan fedhe karaa nagayaatiin aangootti dhufe kadhaka tokko darbaan malee aangootti dhufellee aadaan biyyi suni aadaa humna waan taateef humnaan malee dimokiraasiin kanan bulchu waan jiru natti hin fakkaatu. Abiy Ahmed dargaggeessa Oromootti dhiibee duratti baase. Abiy Ahmed bulguu bineensa ta'e. Hawaasi addunyaa odoo hin beekin Noobeelii nagayaa kennee fi Abiy Ahmed chaampiyoon ambaasaaddar araara jedha. Abiyyar maal nam godhaa jira? Abiy Ahmed maal nam godhaa jira? Ka biyya san dhufu abbaan fedhe Tigreerin taanaan qawweesi qabee qawweensi bulchuu fedha, sisaamuu fedha. Abbaan fedhe yoo dhufe an biyyiitiin sun aadaan siyaasaa biyyi sunii waan jijjiiramtu natti hin fakkaatu. An kanaaf wanni ati jette kan irratti walii gallu tokkin Oromoon humni kamittuu rarra'uu hin qabu ka jedhu. Tigraayittuu warra humnoota itti Tigraayittuu woboo irratti rarra'uu qabu malee woboon isaa irratti rarra'uu hin qabu ka jette. Oromoon jiddu galeessa waan hundayyuu Oromootti waan dhufi murteeffachuu qaba ka jette kan akka bu'uurattu yaada sirrii yaadan deeggaru. Garuu waliigalteen ammoo jiraa jedhame yookaan ammaan duuba jiraachuu deemu bifa jechuun iftoomina qabuun ta'uu qaba ka jedhu kun yaada kiyya. Bifa iftoomina qabuun ta'uu qaba ka jedhu sanarratti ani naan necessarily dhugaa dubbachuudhaaf taanaan as illiitiin beekuu qaba yoo kan jettu ta'e amma ta'e tokko irratti waliigala. Garuu haala hektikii kana keessatti waliigaltee diteelii ta'e waliin wanni ta'uun suni agas mara barbaachisaadha jedhee nama noni personally. Maaliif confidentialitiin haga ta'e tokko jiraachuudha qaba. No, wanni dhokachuu qabu jiraachuun mala garuu wata akka kiyya beeke. Gamtaan ammaan tana mallattaa'ee jiru malee gamtaa waraana malee gamtaa siyaasati miti. Siyaasa miti. Wanni siyaasa hin beekamne. Gamtaa waraana diinaa waloo isaan ittiin jedhani tokko mari'adhaa jedhe tokko ammoo waraana irratti balamee ni lolaagii jedhe diigamee jedha akka yaadattu hin jiru. Qabxii ani sila kaasuu barbaade sanadha. Gaafan amma gara Finfinneetti yoo dhufan gaafan siin jechuu barbaade yoo gamtaa waraanaa of course gamtaa waraanaa kaa'amee jira. Garuu dhimmoota irratti haasa'amuu qaban waa'ee bulchiinsaa irratti waa'ee mirga abbaa biyyummaa Finfinnee irratti. Why afaanii gadhiisi that shouldn't even be an issue. So wantooti siyaasaa gaaffileen siyaasaa ta'anii utuu inumaayyuu utuu allaayimantiin waraanaa kun hin gaggeeffamuu qabu turan kan jedhuun naa galanaaf. Maaliif gamtaa waraanaa kana gaggeessitu gamtaa goolii tokko gaafa qabaattedha. Jechuun waliigaltee siyaasaa erga gootee boodadha. Of course gamtaan gaggeeffame kun diinummaa abiyyiidhaaf hundi keenya waraanni bilisummaa Oromoo jaris qaban irratti hundaa'uu danda'a. Haa ta'u iyyuu malee gamtaan kun itti fufee gara sirnaatti haalaan jijjiiramuudhaa fi waliigalteen siyaasaa gaggeeffamuu akka qabu hundi keenya irratti waliigala. Isa kana hoggana waraanaadhaaf dhiisnee bullee kaanee gaafachuu dandeenya. Garuu akka waliigalaatti kadiroon jarri Finfinnee dhufanii super paawarii ta'anii itti fufuu barbaadu cituu hin barbaadanii kan jedhu sana. Isa sana akka sanatti nu badhanillee garuu ani waan jechuu barbaadu humna sakamiin central power ta'anii biyya kana bulchuu danda'uudha gaafichi. Haalatu dirqisiisaa waan siin jedhe kanaaf humna sakamiin because waraana duwwaa qawwee qabattee duwwaa dhuftee uummata miiliyoona 100 har'a mitiitii har'a isa yerootti TPLF namni hedduun hin jibba. Oromoonis hin jibba baay'inaan. Wasi gaafadha waggaa 27 humna kamiin odoo Oromoon Okay, isa sanatti dhufu waggaa 27 sana. Abiy Ahmed odoo Oromoon akkas diddu qeerroon aangootti baasee waggaa 5 akkamiin bulchaa jira? Itoophiyaa qawween bulchan haga humni dadhabuu as akka fedhan si godhan. Ilaale daayinaamikiin Abiy Ahmedii fi TPLF gargari. Maaliif tokkoffaa TPLF Noorzii irraa dhufaa uummata hagamii waraana hagamii fudhatee dhufaa uummata yeroon ammaa kun sababa naannaa uummattoota kibbaatti hundumtuu naannoo ta'uudhaaf gaaffii gaafachaa jira kadiiroo. Hundumtu jechuudha. Sidaamii naannoo ta'eera amma Walaayittaan Hadiyyaan gaafataa jira iddoo hedduutti jechuudha. Gaambeela keessatti wanta ta'a jiru. So wanna kana hundumaa konteenii kan gochuu danda'u humna jajjabaa lamaan sadan tokko yoo walitti fidde duwwaadha biyya sana maintain gochuu kanatti dandeessu.
That's my point. Sanarraa ka'uudhaan conclusion kanarra kan hin ga'e. Jechuun haalatu isaan dirqisiisa kan jedhuun qaba malee ani isaan nuuf gaarii yaaduu miti. Of course ani jalqabarraallee kaasee waboon ofirratti hirkateetudha kan inni lolu waboon ofirratti hirkate waraanni bilisummaa Oromoo jechuuti. Guddina isaan agarsiisan kunis waggaa lamaan sana keessatti waan argamee hin beeknedha. So sanaafi guutummaa guututti ofirratti hirkatummaan baay'ee barbaachisaadha. Haa ta'u iyyuu malee immoo allaayimantiinis immoo baay'ee barbaachisaadha yaada jedhu sanaan walii gala. Disrigaardii gochuun barbaadu. Ati disrigaardii waan godhate. Gaafii tokko siyaa gaafadhuuti. Hayyee. Haasawaa deemnuti waan kan babbassine haasofnuti sodaatiin kiyya namni waan fedhaa jedhuti. Yoo nu dogongorree anillee akka yaadi kiyyaa kadiroo waan na fakkaatu dubbadhe kiyyaaleen akka kiyyaatti dubbatee malee yaadi kun miidiyaalee dhaaba kamillee bakka hin bu'u akkasitti nu beekaniiti. Dogongoree naan dogongore kadirooti ka kiyyaaleen ka kiyyaati ka garee kamii naannoo kamii amantii kamii yookaan miidiyaa kamiiyyuu yookaan ammoo dhaabbata kamiiyyuu hin taanu wama bakka hin buunu ufun bakka buunu akkasuma akkasii miti. Akkan. Okay. Waan an si gaafadhu Abiyyee diina qabsoo Oromootii waan jedhu dubbattee jirta. Abiyyi wajjin dhaabbachuu bira warra Tigraay wajjin dhaabbannee yoo lolle at least yoo akkam xiqqaate yaada federeeshinii feerarra waan walii galluu fi sanitti wayyaa waan jiru tokko dubbattee jirta. Anillee yaada kaniin qaba akka duratti dubbadhe. Gaafin an si gaafadhu yoo warri Tigraaytiif Abiyyi wal dubbatane taate waraanni bilisummaa Oromootii fi Abiyyi wal haasa'uu danda'anii jechuun takka. Kalammaffaa Abiyyi diina wani nu jennee haasofnu kana Abiyyi dhugumaanu diina illee haga ta'etti diinummaan isaan qaba irra caalaa diinomsaa kaampii ormattu dhiibnee galchaa hin jirru waan jedhullee mee naa dubbadha. An akka yaada kiyyattu mee waan kan lamaan irrattu inni dubbadha ati naa dubbadha jalqaba. Dubbii kaampii ormaatti galchaa jirraa kan jedhu sana Abiyyitu nuun kaampii ormaatti nu galchuu barbaada malee Oromoon haala kamiin illee jechuudha. Oromoon oolmaanni Abiyyi Ahmadiif akka nama dhuunfaatti oole aangootti fiduu irratti jechuudha. Itti du'eetti itti ilmaan itti dhabee aangootti fidee Oromoo harkisee nafxanyummaatti galchuudhaaf. Oromoo harkisee sabboonummaan Oromoo xiqqeessee hamma jechuutti sirna nama gahedha jechuudha. So nama kanaa dhiibaa jirra yoo naan jette kadiiroo. Garamitti akka dhiibnu hin beeku gaa. Is a reality of it. Dhugaan siifaa bara. Nama ofii dhiibamee achi keessa jiru garamitti dhiibda. He is already psychologiin isaa nuti afaan Oromoo afaan federaalaa godhaa jenneetu eegnu miti guutummaa Itoophiyaa keessatti kutaa tokkoffaarraa jalqabee afaan Amaaraa haa baratamu kan jedhe biiroon barnoota Itoophiyaa. Reality jirudha. Minilikiin fuudhee minilik Oromoo harka muree harma muree kan nuti jennu mini wanni keessa kakaa'e. So isa kamiin Abiyyi Ahmadiin dhiibaa jirra uummati Oromoo dhiibee diinatti akka inni galu godhee kanatti naan jettu isa kami isaati atumti naa deebisi gaaffii na gaafattee kanaaf. Because confusioniin akkasii dhagaye confusioniin akkasii hin barbaachisu Oromoo Abiyyi Ahmad diina okay isa duwwaa miti. Mootummaa isa kamidhaa dhala Oromoo addabaabayitti dhaabee rasaasaan viidiyoodhaan waraabamaa jechuudha. Of course DPLF nu ajjeeseera garuu addabaabayitti nu baasee waraabaa kanatti nu ajjeeste. Ilmaan Oromoo dargaggoonni 5-4 bakka tokkotti TPLF mass killing godheera. Rasa reality of it. Wanta irraanfatamu miti. Ammoo magaalaa tokko keessatti Oromoon aangootti dhufe Oromootu aangoorra jira nuti ilmaan qabate har'a hagaar'a mana hidhaa namoonni jiran eenyu fa'i? Namoota Oromoodhaaf aarsaa kafalan miti. Namoota amma aangoorra jiran kanaaf aarsaa kafalanii aangoo isaan fidantu har'a deebi'ee mana hidhaa jira. Lammii beenyaa fa'a. Okay? So kanaafi eenyummoo kan Finfinnee keessa bashannanaa jiru. Eenyummoo alaabaa Itoophiyaa baatee olii gadi deemee har'a ayyaana waggaadha achi malkaam Addis Ahmad jedhanii wanni ta'aa jiran. Eenyu ka beela'aa jiru? Eenyu ka ajjeefamaa jiru? Eenyu akka bineensaatti kan ilaalamaa jiru? Du'ee ofiisaati du'ee boo'ullee kan hin dandeenye. Du'ee kan maqaa itti badu ofiisaati du'ee manni irratti gubatee situ ajjeese jedhamee kan irratti wanni ta'u. Sobaan kan maqaan isaa badu nama 200 nama 300 ajjeestanii nama nyaatanii nama fannistan kan jedhamaa jiru.
Kana kan gochaa jiru baay'ee ta'ee Abiyyi Ahmed mataa isaati. Muummicha ministeeraa mataa isaatu maqaa Oneg Shaneedhaan kana hundumaa gochaa jira jechuudha. So kanaaf Abiyyiin dhiibnee gara wanni itti geessaa jirra wanti jedhamu kun isatu nu dhiibe malee isatu nu dhiibe malee Oromoon gaafa inni dhufe Abiyyiin sana kana jedhee Oromoon gaaffii illee ittiin baay'isne. Ilma keenya ilma abbaa gadaa jedhee simatee ture jechuudha. Garuu dhiibbaan uummata kanarraa hangee irraa kan ka'e. So kanaaf kilaaritiin gama sana barbaachisaadha jedhee yaada. Maaliif TPLF wajjin kompeer nama godhamu miti Abiyyi Ahmed. Jechuun nama kiniiniidhaan jiraatu dhugaa dubbachuudhaaf there is no way we can compare akkasanatti compare gochuun illee sirrii natti hin fakkaatu. Maaliif konfiijinii akkasii uummata keessa galchuun gaarii miti jedhee yaada. Because nama miidiyaa irra jiru waan ta'aniif. Gama gamtaa sanaan wal qabate gamtaa kana yoo TPLF dhaqee Abiyyi wajjin walii gale. TPLF fi Abiyyi Ahmed yoo walii galanii karaa nagaa dubbii isaanii fixatanii ka jedhu gaaffiin bu'uuraa. Dursa dubbii galmii fi qabsoon Oromoo kan inni bu'uura godhatee jiru ilmaan Oromoo irratti. Aarsaa ilmaan Oromoo kaffalaa jiran irratti. Wareegama ilmaan Oromoo godinaalee Oromiyaa hunda keessatti wareegama isaan kaffalaa jiran irratti hundaa'a bilisummaan Oromoo. So kanaaf TPLF yoo dhaqanii isaanitti Abiyyi wajjin walii galan isaaniif gaarii baay'ee gammannaaf uummati isaanii duu dhaabbachuu danda'a. Taanaan Abiyyiin uummata ijoollee isaanii ajjeesuu dhiisee isaanumaanuu fudhatee isaanii wajjin walii galee nagaadhaan waliin jiraachuu yoo danda'ani uummata Oromoof kun gammachuudha. Gadda ta'uu hin danda'u. Baay'ee nuti tola. Garuu gaaffiin Oromoo haga deebi'utti kan qabnu qabannee jabeeffannee nuti gaaffii keenya deebisuudhaaf wanni jenne jechuudha. So kanaaf akka sanatti ilaalamuu qaba. Maaliif gaaffiin akkasii gaafa na gaafattu kadiiroo egereen uummata Oromoo akka waan TPLF irratti ijaarame namoonni tokko tokko yaaduu danda'u. Maaliif gamtaan kun yoo diigame akkam taana maal nu dhibe isaaniif haa tolu. Egereen uummata Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo irratti hundoofte. Kanuma waan dubbatte irratti yaada mataa kiyya tokko lama irratti haa dubbadhuti. Wanni ani asirratti walii galu gochii yakka hammeenya maqa balleessii tarii wanni duguugga sanyii fakkaatulleen ka mootummaan Abiy Ahmed uummata Oromoo irratti godhe daangaa hin qabatu tarreessitee jirta. Badii gurguddoo dhaqqabsee jira. Miidhaa gurguddoo dhaqqabsee jira. Warri Tigraay keessa dhufe Hawwaatillee miidhaa gurguddoo dhaqqabsanii jiran. Lachuu falaasamni warra irreen bulchuu humnaan bulchuu nama isaan jalatti hin bulle qawween jilbeeffachiisuu calleessisuun tokkini lachuu birattuu argaa jirra. Wanni an jechuu barbaada biyyi dhuguma filannoo isaatiin Oromoo aangoottuu isa fiddee qeerroo aarsaa meeqanii asii dhaabee ganee gara kaampii saniitti deemee jira. Garuu warri Oromoo ka siyaasan deeman na fakkaata. Abiyyi morka keessa galchee irri caalaa waan san dogongora sun akka inni itti jechuun cichu waan godhe na fakkaata. Maal jennaan Abiyyi nama? Abiyyi bulchaadha. Bulchaan akka danda'ettuu fedhii aangoo irra turuu qaba. Abiyyi Oromoo birattuu dhiibamee Oromoo birattuu waan hin fudhatamneef haga taheettuu deeggarsi barbaadu afaan Itoophiyaa dullatti ka beeku san fayyadamee warra jechuun naannoo Amaaraa yookaan Itoophiyaa dullatti irra deeggarsa argate jedhee waan achi deemee na fakkaata. Ta'uu baachuu ni mala. Takka yaadni sun durattuu ni qaba. Lama Abiyyi anakkee kiyyattu ilaalcha Itoophiyaa ka haasawu kanallee Itoophiyummaa kanallee meebii akka ta'ettu itti amana. Garuu itti amanuu caalaa wanni ani argu aangoo kiyya naa tursa, aangoo kiyya naa jabeessa. Sirna mootii sabaattajaa nugusuuf hin jedhu sun mootii warrattuu qaba waan mootummaatiif mootoma isaantu beeka.
yoo akka isaanii dubbadhe akka isaanii ta'e aangoon kiyya ni jabaatti ni cimtii jedhe waan amannu fakkaata. Ijoollummaa irraa kaasee mootii torbaffaa taataa haati tiyya jettee na raagde waan jedhee dubbatuuf Abiyyaan akka na fakkaatutti amantiin isalleen ilaalchi isalleen kaayoon isalleen aangoodha. Aangoodha. Abiyyi waa takka dantaa hin qabu. Waan karaa aangoo isaa dura dhaabbate cufaayyuu buuldoozari irra deema. Warra Amaarayyuu maal godhe? Warra Amaaraa maal godhe? Caccarassee irra deemee faannoo maal godhe? Faannoo dhiyootti fayyadame. Hoggansi naannoo Amaaraa Oromiyaa lammaa kaasee Shimallisii fidi malee pirezidaantota meeqa naannoo Amaaraattu jijjiira. Nam isaa hin taane cufaayyuu Abiy Ahmed fuudhee gadduun eessa jira? Ageenyota Shaagar Faatees jiran. Dr. Ambaachoon eessa jira? Abbaa fedhu waan fedhe godha. Naannoo Amaaraa jechuun akkam godhaa jira? Abiy Ahmed Amaaraallee siyaasaaf itti hirkachuuf barbaadaa malee an Abiy Ahmed Amaaraallee Oromoo caalu waan jaalatee Amaaraa fi waan waa godhaa jirullee natti hin fakkaatu. Yoo beedaa jen dhuguma gogiinsa walittu qabatee Oromiyaa fi Somaalii keessa miidhamaan beelawaan hedduun irra jira malee naannoo Amaaraallee sababa waraanaatiin waan adda addaatiin rakkoon dhalate daangaa hin qabu. Wanni an kan jedhee danda'eef maali? Abiyyi sirna jedhame dulla sun itti amanee osoo sirni sun aangootti na baasa waan jedhu amanuuf Oromoon ammoo na jibbe na dhiibe. Ilaalchisa sun dulla sun irra waan ka'eef achi deeggarsa barbaaduu fi waan dhaqee achumaan ammoo wanni namni godhe gariin ammoo akka malee morka dallansuu keessa galchee የብሽሽቅ ጫወታ waa warra jedhu sun keessa seenee na fakkaata. Keessa seenuu na fakkaata. Kun hubannoo kiyya. Dogongor ta'uu ni mala. Kaan ammoo wanni an amanu. Yes, waggaa 27 warra Tigraahii walii wanni nu keessa baanee waan isaan Oromoo irratti gureen dhaqqabsanii miidhaa sun cufaayyuu dandeenye dabarree. Amma waan sun hin dagannu ammaa fi bulfanna jennee yoo deemnee isaan wajjinii gamtaa uumne taate. Abiy Ahmed haga fedhe diine jennee yaannu Abiy Ahmed waliin lene balbaltii araaraa balbaltii nagaa waliin dubbachuu cufamuu hin qabu. Ani jechuun akka yaada kiyyattu Abiy yoo mootummaa bakka bu'aa taate mootummaa isaa san keessa namni jechuun kaayoo Oromoo qabulleen ka garii ka dubbachuu sodaatulleen ka Abiyyi itti amannellee maalillee ka jiru ni jira. Ani jechuun Abiy Ahmed jechuun diina jennee waan lallabnu yeroo garii xiqqeessine Sidaam haguma Tigraay wajjin araaraa barbaadu kana yoo Tigraay keessatti araarii bu'ee nagaan ka dhufuu danda'e taate Oromiyaa keessalleetti ma araarii godhamne nagaan hin buune ka jedhullee ajanda ta'uu qabaa jedha. Yoo feete yaada irratti kennan. Kadiiroo. Nagaan kan inni dhufu laal. Wanti kuni lafa kaanee yaadachuun gaarii natti fakkaata. Eessaa akka dhufne jechuu kooti jechuun keessattuu gaafa biyya aangootti dhufe sana jechuudha. Okay? Yogguu sana amma nagaatti dhufuu jechuun maal jechuu akka ta'e beektaa? Nagaatti dhufuu jechuun marii gootee yookaan negosheetii gootee aangoo sulii qooduu ta'uu mala waan garaa garaa ta'uu mala. Maaliif namni akkas callee qawwee lafa kaa'u hin jiru qaba. Dura fee bareedni jechuun. Laal nagaa jechuun qawwee lafa kaa'u miti. Nagaa jechuun qawwee hiikkachuu miti. Nagaan kan inni jalqabaa fedhii nagaa ibsatanii achiin duubatti dhukaasa dhaabuuf. Malee qawwee hiikkadhaa miti. Qawwee hiikkadhaan kunini qawwee hiikkachuu achiin duubatti waraanii qawwee hiikkate riphee lolaa akkam tayaa mootummaa wajjin aangoo akkamitti qootanii kunin waan sadarkaa dhumaa mariitiin murtaa'u malee qawwee hiikkadhaa wanni jiru tokkollee hin jiru. Dhukaasii ammattu warri Tigraay illee beeku dhukaasa dhaabuuf cessation of hostilities mootummaa wajjin wal mari'achuuf fedhii ibsatan malee qawwee hiikkadhaa TDF diigamu Abiyyi akka godhu wanni jedhu hin jiru. Maal seete? Nagaa jechuun lafa kaanee yaadadhumaaf asiin jedhe beektaa? Har'a nagaa gaafa waa'ee nagaa haasofnu of course hostilitiin sun dhaabbachuun akka jirutti ta'e jechuudha. Waa'ee nagaa gaafa haasofnu nagaan kan inni dhufuu danda'u anis qawween baadha atis qawwee baattaa anis waan argadhu qabaa atis waan argattu qabdaa wanta dhabdu qabda waan dhabu qabaadha. Waggaa 4 dura garuu nagaan hin barbaachisa gaafa jedhamaa ture waraanni bilisummaa Oromoo hiikkatee haa galuu
Gaafa jedhamaa ture waraannis 200 degree dhufe kan yeroo inni galaa ture waraanuma galu kana irratti dhiibbaa godhame ajjechaa godhame summii nyaachisuu godhame waan garaa garaatu gaggeeffame jechuudha. Yegguu sana aangoon gaafanne bara waraanni kun. Yegguu sana qaamni nagaa hin jaalatiin har'a waraanni kun jabaatee gaafa aangoo gaafatu nagaadhaaf karaa banaa jettee yaaddaati. That's my question. Nagaat watak waraanni bilisummaa Oromoo nagaa jibbeeti miti. Kaloolseen balbaltii nagayaa yookaan mariin waan cufame balbala kana qawween bansiifna jedheeti. Qawween bansiisu walam dabalata. Walam of keessaa qaba. Tokko humna keenya haga keenya agarsiifne mootummaan kun mo'achuu hin dandayu gara teessoo mariitu finnaadha. Warri Tigraay illee kan godhu malee immoo lama mootummaa kana humnaan cabsine aangoo qabannaadha. Yoo warri Tigraay humna isaanii garsiifatanii mootummaa kana gara mariitu kafitu dandan taate woboon humna kalee hin qabne har'a qabu. Woboon humna kalee hin qabne har'a godhate kun mootummaa kan dirqisiise wanni marii fiduu hin dandeenyeef hin jiru. Humni jechuun leverage jechuudha. Amma woboon humni irra qaba. Waan jechuun under secretary in America duraanii ministeera hajaa ala Ameerikaatti itti gaafataman deski Afrikaa kabara buushii waliigaltee London sun Mangistuu Hayilemaariyaam aangoo gadhiisee Ihaadiga kan gootu dhufte godhe Herman Cohen barreesse. Sagaleen Oromoo ammaan dub hin dagatamtu. Maali jennaan woboon naga funyaanitti hidhatee jira torban darbe keessa kan itti wuci godhe. Amma woboon kan negotiate godhuuf humni qabu. Beek gara marii kanatti woboon sababa humni isaatiif fidee malee mootummaan barbaadati miti. Mootummaan warra Tigraay illee barbaadeessu barbaadin dadhabe. An kanaaf yeroo humni qabdutti yeroo leverage qabdutti yeroo kanattidha. Ka'ati jechuun nagaa wanni araara yookaan mari'atti dhiyeessitu. Gaafa xiqqaa eenyus wajjin maratu si macarsaa si balleessaa si daaraa godhaadha kan inni jiru mootummaan. I mean, it makes sense. Bargaining chip gaafa qabaattu you have more chance of negotiation. Isa kanarratti waliin gala. Garuu nagaa seedu sana pointing kiyya ishee sana jechuu barbaadeetan akka walii galaatti. Anyway, haa ta'u I think yeroon keenya saayii tokko mari'anne Kadiiroo ajandoolee biraa guyyaa biraa bushan natti fakkaata hin beeku. Taate jechuun karaalle si baase asillee si fide bakka dhufuun feene. Jirra boorii yoo danda'ame yookaan. No bakka dhufuun feene si fide jechuun watakka. Oromoon dhugaan fokkattu jedha beekta dhugaan fuulhamtu jedha booranii. Dhugaan akka malee waan jechuun namatti hin tolle haasa'uuf. Garuu yeroo garii dhugaallee waan akkasillee haasa'uu danda'uu qabna. Irra dibaan hin taatu. Waan kana naaf yookaan si miti sila ka haasa'uu qabu. Nu akka miidiyaan wal haasa'u waan gaarii. Sila waan akkasii kakkana warri siyaasan deema. Akka gaarii. Oromoo keessatti bilisummaadhaan yaada kee ibsachuun amma akkam ta'eera beektaa Kadiiroo qabxii kana itti daballee xiqqoo ishee irraa haasa'uu hin dandeenya natti fakkaata. Dabala. Rakkoon Oromoo keessatti ani hubadhu tokko maal akka ta'e beektaa? Yaada kee bilisummaadhaan ibsachuu akka hin dandeenye sadarkaa ga'amaa jira. This is my opinion. Yookaan immoo yaada siin wal Kadiir anaafati tariiga wal hubannas waan ta'eef akka barbaanne wal falminee dhibee rakkoo walirraa qabaachuu dhiisuu dandeenya ta'a. Ammoo ani yaada kee waliin Kadiiroo yaadati walii yaaddu yaada ejjennoo ati qabdu hojii yoo walii galuu baadha. Ejjennoon kun garuu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jechuudha. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti namni adeemsa irratti yaada irratti kallattii garaagaraadhaan walii yaada wal fakkaataa qabaachuu dhiisuu danda'a. Si hojii waliin galu yoon ta'e neeratiiviin jiru maal inni waan lamarran darbu yookaan Kadiiroon amantii kiyyan jaallatu yookaan Kadiiroon ganda kiyyan jaallatu siin jedha. That's a reality of it. So kanaaf bilisummaadhaanii akkati yaada kee ibsan illee wanti si jedhan ni jiru jechuu barbaadeetan. Maaliif yeroo baay'ee wantoota tokko namoota yeroo kan namoota kan irratti dhiibbaa goon akka isaan dubbataniif gaafa misunderstand ta'aa gaafa deemtu you just animosity sana keessa seenuun barbaaddu. So wanni sun garuu Oromoo keessaa fooyya'uu qaba. Namni yaada isaa irratti wal falmuu dubbachuu danda'u qaba. Wal ukkaamsuu hin qabu. Ani wanna hedduu muuxannoo hedduu argadhe beektaa waggaa lamaan sadan kana keessa. Wanna hedduu jechuudha. Maaliif yoo kallattii kanaan si wayeetta si waajjira yoo si wayeette waajjira. So inni kun maali yaade? Yaadi immoo yoo wal miccee wal sukkuumee yaada waggaa tokko dura yaada qabdu irraan qabdu Kadiiroon. Ejjennoo TPLF irratti qabdu akkuma isin dubbachaa turte
haala jiru ilaaltee observation mataa kee gootee jijjiirtee jirta. Waan hundumaa observe gochaa deemta. Kallattii maachoritii siyaasaa namaa immoo wal qixa miti. It's not the same. Wantoota baay'ee dogoggoruu dandeessaa, wantoota baay'ee immoo dubbattee namni bakka biraas hubachuu dhiisuu mala. So kanaaf is a natural thing jedha wanna kana namni keenya hubatuu qaba yaada hedduun qaban. Kanaaf because namoonni hedduun amma hedduminaa yoo ilaaltate namni hundumtuu baay'ee callisa nama hayyoonni isa agarsiisa yoo ta'e everybody namni dubbatu baay'ee jiru. Amma kan nuti dubbachuu qabna dirqama nurra jira jennee gadi ba'aa jirra mi. Because haala qabatamaa uummata keenya keessa jiru gaafa jiru teenyee ilaaluun dhugaa dubbachuuf hin danda'amu. Hongee jiru wal qabatee haala siyaasaa jiru wal qabatee wanta jiru kana gadi baanee uummatatti amma dandeenyu jechuu qabna kan jiru sanatu jira. So sanaafi gama sanaan I think the public also have to think about public gaafa jiru especially social media users have to think about it because baay'ee observing gochuutu barbaachisaadha jechuu barbaade. Kiyya qabxiin dubbatte qabxii haqa lafa jirtu agarsiisu. Amma jechuun Oromoo keessatti yoo yaada namni yookaan gareen tokko hin jaalanne yoo dubbatte tokkumaan gandatti amantiitti yookaan siyaasatti nam galchanii yaadi kun yaada akka malee hamaatii duubatti hafaatii aadaa Oromoollee keessa waan jiru miti. Aadaa Oromoo durii abbaan fedhe yaadi isaa bushaawaa yaadi isaa xiqqaa yoo ta'u dubbachuun dhoowwane waltajjiin dhoowwatamu. Dubbiba hin dhoowwanii gal dhoowwan malee jiru Oromoon. Kijibaanu mirga kijibuu qaba. Yoo kijibee dubbatee dhume irratti dubbiin kan kedharaa kijibaa jedhamee dubbii suniin akka inni karaa hin dabarre dhoowwama malee jalqaba dubbachuun dhoowwamu. Kanaaf namni cuftinuu dubbachuuf mirgi qaba jechuudha. Freedom of expression jechuun kana. Freedom of expression qabaa jetteen kijibduu jechuun akka aadattu naan jennaan dhugaan karaa beetii waan jirutu jira akka ilaalcha Oromoo ka amantiilletti akka dhugaa dubbattu ni fedhama. Garuu dhugaa hin dubbanne jedhamee yookaan dhar dubbattaa jedhamte hin ugguramtu yookaan akka hin dubbanne hin godhan. Kanaafuu aadaa kana jijjiiruun barbaachisaadha jechuudha. Aadaa ammaan tan deemaa jirtu ka afaan wal qabuu, wal cuqqaaluu, dubbachuu, wal dhowwuu kun aadaa gaarii miti. Yoo an dogongore yoo an wallaale an akka malee dogongora hedduu wallaale nama ka dogongore yookaan wallaale irraa qulqullaa hin jiru. Wanni an wallaale wanni an dogongore ilaalchi mataa kiyyaa yaada mataa kiyyaati. Balleessan ka kadirooti. Balleessan kiyya malee nan biraati miti. Haadha kiyyaa miti, abbaa kiyyaa miti, ollaa kiyyaa miti, warra kiyyaa miti, gosa kiyyaa miti, amantii kiyyaa miti yookaan dhaab ilaalchi gosa kamiiti miti. Awwa takka bakka bu'ee yookaan bakki naa bu'ii jedhamee filatamee qaameen dubbadheef tokkollee hin jiru. Waan Oromoollee waan nan fakkaatu fedhii kiyyaan dubbadha. Kanaaf ibiyyoo an dubbadhu dogongorellee waan Oromoo dogongoruu hedduu dogongorellee balleessaa Oromoo balleessaa kiyya Oromoo dubbadhaa jedhee yaadullee ka kiyyaaleen akkasuma kanaan biraaleen akkasuma akkasittuu fudhachuu danda'uu qabna. Wal diinoomsuun tokkine akka malee wal diinoomsuu bolammes anamma kadiroonii phiiphiin bitamee jirta akkas jettanii jirtanii yaadan jedhu kanuma irra akkaatanii jettan kiyyaan ammoo shanee maalii jettanii jirtan watakka hin deebisu waan nu haasofne kana irratti watakka faayidaa watakka hin qabu. Yoo phiiphiin hagootaan maali? Anu yeroo garii macallistee baddee yooyyee cuftee eegee jedhan maallaqa fudhadhee jiru qoosaaf. Phiiphii ta'ee jiran hin beeytan jechuun badhaadhina beeytedha. Badhaadhinni keenya yeroo hunta misooma mateenya fayyadatte qoosa. Kanaaf an jechuun waan namni jejjiru kun jechuun yoo wal fageesse haasaa dhowwe malee faayidaa uumaatu hin qabu. Kiyyaanam ilaalchi kiyyaati fi ilaalchi kiyyini. Ilaalchi kiyya sanyii ilaalchi kiyya jennaan kiyyuun fakkaata. Ilaalchi kiyyaati fi ilaalchi kiyyine ilaalchi kiyya sanyiiti fi ilaalchi kadiroo waan garii irratti wal dhaba argitanii jirtanii. Garuu waliin haasawutu jira. Borillee iftaallee deebinee waliin haasofnaa jedhee yaada. Akkasii waliin haasawuu barachuu dandeenya. Kiyyaan woboo shanee hin dubbatu. Biyyaa dura deeggaruu ni mala. Anammoo qalleen kamiyyuu hin dubbadhu. Akkuma kadiroo dubbadhu waan ta'eef yaadee kadiroo ka kiyyaati. Borillee wal haasofna wal dubbanna. Waan akkasii wal dubbachuu wal haasawuu aadaa sun barsiisuu danda'uu qabna. Barachuu danda'uu qabna. Namni garii jechuun abiyyi diinee jedhan baay'ee gammada. Abiyya Oromoo maali jedhe gariin baay'ee gammada. Wanni garii isin gammachiisa wanni isin garii sana aarsuu ni mala. Garuu watakka beekaa. Yeroo hunda waan nama gammachiisu abaluun dubbachuu qabaa. Yookaan waan nama hirqansu abaluun dubbachuu qabaa. Yoo garii dhugaa hadhooftu walitti himu.
wanni ati jaalatu qofa miti. Kana jechuun kan jechuu barbaadu kiyya gara kiyyaan an fixadhee jira. Haasadansaa goone jedhee yaada. Galatoomii qabxii irraa kaa'amuu qabu, qabxii irraa haasa'amuu qabu irraa haasofne because wanta baay'ee murteessaadha jedhee yaada. Trendii deemaa jiru kana agatee tokko gadi qabuus mala jedhee yaada. Waa hundaafuu daawwattoonni keenya kan nu daawwachaa turtanii hedduu galatoomaa jechuu barbaannaa. Tarii sagantaa kana bifa kana caalaa qindaa'aa ta'ee fi bareedaa ta'eenii namoota gariis daddabalannee galgala wanta jiru keessattuu guyyaa wanta deemaa oolu irraa qayyabanne waa tokko. Anam jechuun mariin an haasa'u kiyya waan falmii gosa ammaan tana jalqabne kan itti deemuu qabna. Achittuu namni abaluu du'e achittuu hidhamee miti. Dhagaye wanni nu haasofnu kun waan qulqulluu ta'uu baachuun confusionii waan dabal ta'uu ni mala. Wanni nu haasofnu kun shakkii hamii wanni kun waljajjii burjaajii waan fakkaata ta'uu ni mala. Garuu wanni naafsi keessa jiru shakkiin nu keessa jiru sodaan nu keessa jirtu hawaasa Oromoo cufa keessa jirti. Confusioniin jirtu burjaajiin jirtu bakka hundaa jirtu waan ta'eef itti dhodhoosne itti babbassine ittiin deemuu qabna malee bira qaqqabannee sodaachaa bira mammaruun hin taatu. Yoo sodaattullee sodaa kan keessa bahe.